beeku waqtan si jibboon takkaa duniyaarraa nama jibbeen beeku simmoo akkan jibbu wuy eebade jette arsiin eebade wallaahi azin keessa kootiin ani si jibba haasaan keen bareedu takkaayya wanichi ምታስጠይ ልጅ ነሽ እሺ እኔ ሰክረሻል እንዴ ጠጥተሻል አልሰከርኩም አቂዱ ማለት ስትደበጥ አቂዱ ምን ሆነሽ ነው ታዲያ እኔ ቆንጆ በቃ እሱ መንጅባል እሺ ገለቶሚ ካ በገና ጅብቴ እኔ ቆንጆ ቴንክ ዩ ያ ዌልካም ቴንክ ዩ ሶ ማች ማነራ ኢሪስት ያልስራ ለኪ ከነምኒ ሲጅቦ ዩጂሩ ቤኪ ዳፈኒ የኔ ቆንጆ በገና ጅብቴ ቴንክ ዩ ውይ ዱጋ ኬሶ ኮቲነን ሲጅባ አያ ዶጎ ገለቶ ታይ ነጂብ ያመሳጁ መጀለ እንዴሚን አሱ መጀለ ታይ ምንድነው ባሪን አፍቅረሹ ነው Oromoo dhiifama naa godha kabajaa fi ulfina abbaa ofirraa fuudha jedha Oromoon gaafa mammaaku jechuudha wallahi dhiifama naa godha hedduu tokko aaree dhufe jechuudha maaliif jennaani jecha seen jettu waan isheen dubbachaa jirtu hundi keessan iyyuu dhageessanii jirtu jechuudha ani tiktookii irraan argee iyyuu argine ani viidiyoo tiktookii fayyadamaa jiru badaa jechuudha isa ijoollee waraabdee gadhiiste achirraa argee jechuudha wallahi dhiiga kiyyatu na danfee jechuudha kun hundaa jechuuni maal maarretuun dooftee kan isheen nyaattu kan isheen dhudhu jechuudha maakini kan isheen nyaattu kan isheen dhudhu laal waan tokko sumunii see sharfee cabdu sharfee haadha garbu maakii ittiin dabarsitu jechuudha maakiin nyaachiftu hin jiraachiftu hin obaastu jechuudha kan maal ta'uuf maalitti balleessee naan jibbiti kan isheen gargaaraa jirtu mucayyoo ishee bukkee jirtuudha mucayyoo ishee bukkee jirtuudha maakiin kan isheen gargaaraa jirtu kan maal ta'uuf haasaa keenya jibbisiisaa istaaliin kee mudiin keenaaf hin ta'u suma jibbaa addunyaa kanarra miidiyaa kanarraa suma jibbaa yoo jibbitee deema of ajjeesika maal gochiisee daawwatta fooloo irraa deeffatteen istu sila si jammar utuu fooloon godhin ishee daawwattu jechuudha ijoollee baay'ee tokko namoota viidiyoo waraabee fidee gadhiisu yuutuubii irrattis akkasumas tiktookii irratti nan argaa jechuudha iddoo iddootti darbee nama fooloo nama godhin faatu nama waraabee gadhiisaa jechuudha kunummaanuu inaaffaa namatti qabdanii moortummaa namatti qabdaniidha jechuudha kan keenyaatti immoo kan kee dhudde maal irratti wal geessu daarii isa kam irratti wal geessu kan diiliivii kanarraa yookaan immoo tiktookii kanarraa namatti tolu iseedhaa fi dooftora isinii malee maaltu jira akka shamara Oromoo tokkootti akka nama shamara kabajaa qabdu ijoollee Oromoo keessaa qabna jennu namni kabajaa fi ulfina namaa kennu beeku intaloo xiqqoo kana malee maaltu jira sammuun umuriin ishee xiqqoo sammuun ishee guddaa ishee malee maaltu jira jechuudha namni miidiyaa kanarraa kabajnu eenyudha ishee malee jechuudha kan sharrummaan beenne kan gandummaan beenne jechuudha kan illee fooloo guddinaan hin boonne jechuudha eenyudha otuu fooloo guddinaan boonte mucayyoo xiqqoo ol baaftee haasofsiisaa jirtu sana maal gochii ol baaftee haasofsiifti geemii isheen taphattu yeroo ishee gubdee hirriba ishee dhabdee kan isheen hiyyeessota gargaartu nama rakkataa ijoollee keenya barataa waan ittiin baratan dhaban waan mana kiraayee kaffalatan dhaban waan ittiin qalama kobbii bitatan dhabani kan isheen 6,000 7,000 20,000 ergituufi isinittiin argamu laffaateeti barakanii guyyaa hirriba dhabdeeti bar iyyiteeti lafa ammaarteef isinitti fakkaate kan sumunii tokko ittiin kennin kan sumunii tokko ittiin darbatini maal abbaa keetiif jibbitaan jedhan maal abbaa keetiif jibbita daarii kee qottee dhufte kan keerraa nyaatte moo kan keerraa dhufte kara gabaabaa jechuun ibsishaan jaalladhee dhabee isa dhugaa walitti mu wayya ibsishaan jaalladhee dhabee hin jettu sanu maqaa arsii baatte arsii biyya gootaa maqaa arsii baatte maqaa arsiin xiqqeessanii jechuudha xiqqoo akka keetii fi gantuu fi yartuu akka keetiitu timaatimii tokkittiitu bar timaatimii waa hedduu balleessa bar timaatimii tokko amma gaafa fallaajaa keessaa timaatimii tokko tortoru hunda isaa faala jechuudha yoo timaatimii tortoraa sana keessaa fuutee baaftee hin gatini hunda isaa wal gahaa jechuudha guyyaa 2-3 tortoree jechuudha kuni tortortuun ajooftuu kana utuun argee rasaasa miti dhagaa tokkitti dhaanii lafa dha'ee ishee buusaa jechuudha anumti kun jechuudha maakiin kabaja siif qabde shi sin arrabsine kabaja siif qabdi jechuudha kara gabaabaa utuu haasaan dheeressin utuu dubbiin dheeressin ibsishaa jaalladhee dhabee hin jettu ibsishaan akkuma argitu isheedhaaf mala malee siif hin malu kosii akka keetiitii fi yookaanis immoo jechuudha gantuu akka keetii mortuu akka keetii inaaftuu akka keetiitiif hin malu jechuudha warra muudii walirraa deemuu wal argate warra istaayiliin isaanii walirraa deemuu wal argate babbareedduu qaqqashtii Oromoo lammantuu wal argate rabbii walitti isaan gixxim godhee jechuudha eessa baakee lixxa eessa lixxa of ajjeeftaa qaaf godhi dhaqi
intiniin hin jiru kassaalaa caccabaan hin jiru kassaalaa caccabaa yookaan immoo deemiti waan laaxamaa wayii qabadhu ibsaa laaxamaa deemii qabadhuuti qaaf godhe of ajjeesi jechuudha. Bakka maakii jibbitu ergaa jibbitee ofii keetii of ajjeesi. Kanadha bu'aan kee maalirraa feete ibsishaan jaalladhee dhabeen jettu inni gaan jiru wal argatan isaan rabbitu waliif qoode jechuudha. Waan rabbi waliif qoode immoo waan gootu tokkollee hin qabdu jechuudha. Kana malee mucayyoo kana lafaa ol kaatee cabsitu jechuudha. Uummata hedduutu jaallata akkumaan jaalladhu jechuudha. Maaliif jennaan amala qabeettiidha. Simboo qabeettiidha. Aadaa ishee eenyummaa ishee hin ganne jechuudha. Istaayilii isheetiin jiraachaa jirti jechuudha. Maal si goote kanarra maal siif haa taatu? Maal siif haa taatu? Namoonni tokko viidiyoo riyaakshinii irratti godhamaakiidha. Nama guddaa ta'eetu guddaa salphaa guddaa xiqqaa nama akkasiin argee jechuudha. Akka barbaadde istaayilii muudii isheetiitti haasoftu. Akka muudii ishee dhagaleetti haasoftu. Namni tokko haasaa ijoollee argee akkasi hunduma. Haasaan ani amma wallaggaadha. Haasaan kootii fi haasaan harargee tokko. Haasaan kootiif haasaan arsii tokko. Haasaa kootiif haasaa jimmaa tokko kan booranaa tokko hundumti keenya iyyuu haasaa keenya garagara qabaa jechuudha. Oromoo taanu iyyuu loqoda irratti garagarummaa guddaa qabna jechuudha. Wallagga ba'aa taane iyyuu wallagga lixaa keessatti haasaan keenya adda jechuudha. Tokko miti jechuudha. Hundumti iyyuu loqonni isaa garagaraa jechuudha. Akka kutaadhaan wal qoqqoonnee jirrutti akka gandaan wal qoqqoonnee jirrutti loqonni keenya tokko miti jechuudha. Waliyyuun argatu jechuudha. Akka ganda isheetitti haasofte haasaa keenya jibbisiisaa deemee qaawuf godhiin jedhan dhugaan siin jedha deemeeti qaawuf godhi. Maal abbaa keessi sii gootiree maakiin maal abbaa keessi sii gooti ibsaa rabbitu kenneefi rabbitu badhaase mucaa bareedaa sila akkasii akka keeti maal godhaan gantuu fi yartuu akka keeti ibsishaan nama akkasii madaalamoo maal jechuu keeti kan itti akkasitti haasofte jechuudha. Otuun argee mucayyoo kana wallaahi dha'ee lafa buusa dha'ee dhuma lafa buusaa jechuudha. Namoonni miidiyaa kanarraa nuti jaallannu nuti kabajnu ishee malee maaltu jira? Mee maal godhee mee maaltu jira himaaka eenyudha? Namni tun nuti miidiyaa kanarraa kan waan gaarii haasa'u kan waan gaarii dubbatu kan seera amantii isheetiillee tokko qullaa buusan agarree ijoollee keenya tokko agarree wallaahi qullaa buusanii sirbaa oolu agarree isheedhaatti akka qullaa buusa sirbu argitanii sharraxattee qamisii babal'aa uffattee deemti. Kanarraa qullaa isiniif habuuftu maal ta'uu barbaaddi? Kan maal ta'uuf jibbita? Kunoo nama gargaaraa jirti. Inumaan argaa tokkotti dhaquu baadduusi yoo naqee inuma waraabaadhu yoo isheen waan gaarii irra jiraatte yoo isheen taphachaa jirtu immoo waraabu gaafa isheen waan gaarii hojjettu na waraaba. Sanuma gidduu kana tokkotti dhaqaan jiru. Ijoollee yuutuubii ijoollee irraan ilaala. Yuutuubii malee shabakaa tokkotti qabu jechuudhaan maal abbaa keessi fataatuudhaafitu mucayyoo nagaa hojii ishee hojjetachaa jirtu si jibbaa maaleedha jetta. Isheen ulleekkiisa sitti himte jaarsa koo jaallattee dhabdeetti dhuguma jaarsa jaallattee dhabde wanti isin daarii wayiin qottanii daarii wayii irratti wal hin geenye yookaan laga jallisiitti yookaan immoo daarii xaafii qamadii irratti wal hin geenye dhuga lafa irratti wal hin geenye kan isin irratti wal geessanii jibbiteef ibsishaadhumaaf isaan immoo jechuudha gala rabbitu walitti maxxanseessa sila walitti qadaade rabbiin immoo addaan hin baasu jechuudha kun hojii rabbiiti waan ta'eef jechuudha maaliif rabbitu silumaa maakii kalaqeef ibsishaa ibsishaallee siluma maakiin kan keeti mucayyoon bareedduun amala qabdu kuni mucayyoon sabboontuuni mucayyoon jaallatamtuuni kabajisee beektu kan keetedhe siluma rabbi kalaqee kenneef otuu waan fedhe ta'ee fudhachuu hin dandeessu jechuu kanaafiyyuu irraa gabbu likkisee gashaa sun argee wallaahi tun argee likkisee gashaa garuu argachuu hin danda'u. Tun shabakaa qabaadhe wallaahi deemee likkisee gashaa jechuudha. Inaaftuu fi moortuu akka kanaan jibbisiisan moortuu fi naaftuu ajiraattu maal si goote ajooftu maal si goote ajiraattu dhugaattuu leenca kanaan bassaa kana eessaa wanni taatire konkaan kun maal ishee goote amma mucayyittiin kun maal ishee goote nuti kan jaallannu miidiyaa kanarra kan jaallannu ishee malee jiru wallaahi akka kiyyatti namni akka ishee jaalladhu hin jiru iyyuu bakka hin jiru. Namni akka maakii jaalladhu abadan hin jiru miidiyaa kanarra warabbal kaaba soba yookaan fakkeessa osoo hin taane namni akka maakii na tamacha'u abadan hinumaa hin jiru jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa dheenga gaafa isheen boossee kanaafitu akka daa'ima kiyya taateetti abjuun natti mul'atte.